Akkam jirtan daawwattoota oromiyaa miidiyaa neetwoorik oduu raabaa qabu isin dhageessifne oduu waliin aan Usmaan Abdulatiifi. Aangoonni OPDO olaanoon ragaa hoogganoota paartii koongireesii federaalistii oromoo galme obbo Gurmeessaa Ayyoon jala jiraniif guyyaa irraa ni dhiheessi na jedhan guyyaa biraatti akka isaaniif dabarfamu xalayaa bareessaniin gaafatan. Waadaan aangoonni OPDO seenanii jiiguuf ijibbaata godhan kun oromoota hedduu kan dallansiisee fi dhimmi hatattamaa obbaleeyyan isaanii hammana hidhaatti argamanirraa isaan heewwastu kan isaan ajaa'ibsiifi ta'uu himan. Aangoonni OPDO xalayaa koreen jidduugaleessaa isaanii mana murtiif barreesseen guyyaa irraa walgahii ariifachiisaa dhimma biyyaarra waan jiraniif dhaddacha mana murtiitti argamu akka hin dandeenye ibsuun manni murtichaa beellama biraa akka kennuuf gaafachuun dhagahame. Shirri mootummaan abbaa irree wayyaanee uummata oromoo irratti gaggeeffamaa ture ammaas itti dhufee jira. Loltoonni raayyaa ittisa wayyaanee godina Harargee bahaa aanaalee cinaaqsan gursumii fi baabbilee qubachuun poolisii oromiyaa fi milishaa daangaa irra turan achirraa baasuudhaaf dirqisiisaa akka jiran gabaafame. Usmaan Baayyuu dabalata qaba. Uummanni Oromoo shira mootummaa abbaa irree wayyaaneetiin xaxameen qe'eessaa irratti weerarri poolisoota addaa naannoo Sumaalee daangaa cabsee seenuudhaan hawaasa nagaa irratti dhukaasuun lubbuu lammiilee gaagawuu erga eegalee baatiin muddee kun waggaa tokkoffaa isaa ta'eera. Akkuma beekamu weerarri kun kallattiidhaan kan irratti xiyyeeffate godinaalee Oromiyaa shan irratti yoo ta'u godina Harargee Bahaa, Harargee Lixaa, Baalee, godina Gujii fi Booranaa irratti fuulleffachuun haga guyyaa har'aatti illee nageenyi waaraan dhabamee jiraattonni loltoota kanneeniin miidhamaatiin jiru. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa mootummaa wayyaanis dhoksaa tokko malee humnoota addaa naannoo Sumaalee kanneen tumsuudhaan hawaasa nagaa irratti dhukaasuun lubbuu lammiilee hedduu balleessaatiin tureera. Weerara mootummaa wayyaanee uummata Oromoo irratti labse kana hawaasnis waanuma harkaa qabuun ofirraa qolachuudhaan loltoota diinaa hedduu barbadeessuun wareegama qaalis kafalaatiin jira. Loltoonni raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee akka garaan isaanii yaadetti uummata Oromoo cabsuuf milkii waan dhabaniif iddoowwan lolli kun itti adeemsifamaa jirutti hawaasa bal'aa milishoota naannichaa fi miseensota koraa bittinneessaa Oromiyaa doorsisuun daangaa irraa gara duubatti deebisuuf dirqisiisaatiin akka jiran gabaasaa turreera. Odeeffannoon biyya keessaa nurra qabaatiin jirtu akka mul'iftutti godina Harargee Bahaa aanaalee akka cinaaqsan gursumii fi baabbileetti loltoonni wayyaanee uummata irraa meeshaa waraanaa hiikkachuudhaaf doorsisa hamaa jiraattota irratti gaggeessaa akka jiran gabaafameera. Gama biraatiin aanaalee kanatti guyyaa irraa weerarri hidhattoota Sumaalee uummata nagaa ajjeesuu fi qabeenya hawaasaa saamee kaan ibiddaan barbadeessaa osoo jiru raayyaan ittisa wayyaanee kora bittinneessaa Oromiyaa fi milishoota daangaa irraa duubatti baasuu dirqisiisaa akka jiran jiraatan aanaa cinaaqsan irraa dubbifni tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himeera. Hawaasni garuu shira wayyaanee kan harkatti busheessuun dura dhaabbachaatiin jiru kan jedhu jiraataan kun uummannis irratti wareegamna malee meeshaa waraanaa qabnullee hin kenninu jechuun cichoominaan mormii isaanii dhageessaa akka jiranillee ibseera. Poolisii Oromiyaa, Qatni Oromiyaa, Dursuun, Cinaqqan, Dursuun, Baabbule, Baabbule, Jaakkan, Jaakkanii jiranii. Wanti kan itti wayyaaneen akka garaan jaraa yaadetti weerara uummata Oromoo irratti banteen irraanuu waan dadhabdeef iddoowwan duulli kun itti gaggeeffamaa turetti loltoota gaazii bobbaasuun qawwee hiikkadha jechuudhaan hawaasa nagaa doorsisaatiin jirti. Muddee 2017 weerara raayyaan ittisaa wayyaanee Harargee Bahaa magaalaa Calanqootti hawaasa nagaa irratti banee namoota hedduu wareegee kaasee tajaajila interneetaa guutuu Oromiyaa keessaa baduun dhagaa beekamaadha. Dhabamuu tajaajila interneetiin walqabatee fayyadamtoota hedduu irra miidhamni gahaa jiraachuunis ifa. Akka maddeen adda isinitti guyyoota 25 irraas kunni kana tajaajila interneetaa hawaasni harkachaa kan jira himani. Wayyaaneen gochoota suukanneessaa Harargee Lixaa fi bakkoota garaagaraatti raawwachaa jirtu ittiin ukkaamsuuf sagalee haqaa uggurtee akka oromani wal hin dhageenye addaan kutuuf ijibbaata godhaa jirtu kan ittiin milkoo'ina ta'uu dubbatan. Mata duree lammiin lammiif ja'uun koonsartiin godina Baalee magaalaa Roobee keessatti dilbata dhufu gaggeeffamuuf kan jiru ta'uun gabaafame. Koonsartii yeroo duraaf lammiilee Oromoo shiraan buqqifaman gargaaruuf magaalaa Roobeetti qophaa'e kanarratti artistoonni Oromoo sirbootaan isaanii yeroo ammaa uummata biratti jaalatamaa dhufan hedduun argamuuf kan jiraatan ta'us jiraattun himani. Badri Yusuf akkatti natti dhiyeessa. Gadaan kuruu, gadaa bilisummaa, gadaan jifannootti, gadaa tokkuma walwaamee hawaanni walqela amma yeroonni geessa yeroon walii galee galluu alaa.
konsertin guddaan lammii lammiif mata dure jehuun lammiilee oromoo qe'eef qabeenyaa isaanirraa humnaan buqqifaman gargaaruuf akeekkate godina baalee aanaa roobee magaalaa roobeetti qophaa'ee jira. Konsertiin kun qayyiroo magaalaa roobeetiin kan qopheeffame yeroo ta'u artistoonni oromoo bebbeekamoon sagantaa seena qabeessa kanarraa qooda fudhatuuf affeeramanii jiru. Artistoonni oromoo sirboonni isaanii yeroo ammaa uummata keessatti akkaan jaalatamaa dhufe kanneen akka Dassaalenyii Beekamaa, Habiibaa Kamaal, Faayoo Mootii fi Galaanaa Gaaromsaa konsertii dilbata dhufu magaalaa roobee istaadiyoomii magaalaa roobeetti qophaa'e irratti hirmaatuuf fuula isaanii gara roobeetti deeffatanii jiru. Akeekni konsertii kanaa maali jedhee kan hin gaafadde jiraatan magaalaa roobee kun akkana naan jee. Konsertiin kun lammii bira mataa waan ta'eef sanarratti hirmaachuuf nu konserticha kaayoon keenya sirba dhagahoo otoo hin ta'in lammii keenya kan rakkate kan buqqa'e kanaaf mallaqa guuruu waan ta'eef kaayoon isaatu kaayoo gahaa waan ta'eef kaayoo kanarratti hirmaachuuf qophaa'anii manumni konsertii jirra magaalaa kanaatiin walqabatee fi akkasumatti immoo uummanni itti hirmaachuuf tikeeta mangurutti akka magaalaatiitti naannoo magaalaa roobee jiru hundarratti facaafamee tikeetichi gurguramaa jira. Uummanni sammuu itti hirmaachuuf qopheessinaa irra jira. Waa'ee konsertii kanarratti lammii bilisa jira konsertichi. Uummanni ammoo gammachuudhaan qophiichi maraan eegaa jira konsertii. Akkasuma mootii tishartii fi hichaas qophaa'ee irra bitachuuf uummanni kun qophii isaa xumuree garaagaraatiin wal jajjabeessaa waan kanarratti jabaachuu qabna jiree kun qophaa'ee eegaa jira. Galmaaniiti magaalaa Roobee istaadiyoomii bal'aa qabdii istaadiyoomii guddaa qabdii istaadiyoomii sanitti qophaa'aa konsertichi. Bakki uummata naannoo kanaatti gaariidha jedhamee yaadama konsertichaa. Dabaluunis tiishartiin fiigichaa lammiin lammiif jehu magaalaa Roobee keessatti gaggeeffamuuf jiruuf qophaa'aa akka jiru hubachiisuun uummanni lammiilee keenya shiraan buqqifaman deebisee dhaabuuf kan dur caalaa marxifatee akka ka'e. Namni maqaan isaa akka dhaamuun feene kun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himee jira. Uummanni Oromoo aanaa Roobee fi qeyroon magaalaa Roobee konsertiin kun akeeka isaa akka rukutuu fi nagaan akka gaggeeffamuuf jech murnoota hawaasaa hundaa fi qaamota nageenyaa waliin hojjetaa akka jiran gabaafamee jira. Uummanni Oromoo godinoota garaagaraarraa lammiilee Oromoo naannoo shanii keessaa shiraan buqqifaman deebisee dhaabuuf ammayyuu gargaarsa karaa adda addaatiin godhuu itti fufee jira. Deeggarsa lammiilee Oromoo naannoo Somaaliirraa buqqifaman qubsiisuun jireenya dhuunfaa fi hawaasummaatti akka makaman godhuuf hojiin deeggarsaa walitti qabu itti dhufee jira. Gareen atileetiksii Oromiyaa fiigicha guddicha lammii Toof Ninfiiga mata duree jedhuun kan qopheessee ture hoggaa ta'u sagantaan sun yeroo hin beekamneef kan dheeratee fi yeroo ammaa sadarkaa godinootaa fi magaalotatti sagantaan fiigichaa galii lammiilee buqqa'aniif funaanurratti xiyyeeffate qophaa'ee jira. Sagantaan fiigichaa kunis godinootaa fi magaalota irratti amajjii 6 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kan gaggeeffamu hoggaa ta'u tishartii lammii Toof Ninfiiga kan galii isaarraa argamu lammiilee buqqa'aniif oolu yeroo ammaa maxxanfamee gurguramaa akka jirus beekame. Tishartoonni kunneen baankii hojii gamtaa Oromiyaa, baankii Internaashinaalii Awaashii fi Oromiyaa Internaashinaal Baankitti dameelee Finfinnee fi magaalota naannoo Finfinnee jiran irraa guyyaa boruu irraa eegalee akka raabfamus ibsame. Tishartiin kun sadarkaa godinaalee fi magaalatti waajjira dhimma dargaggoo fi ispoortii naannoo sadarkaan jiru irratti akka gurguramuu fi qaamoleen hawaasaa hundinuu tishartii kaayyoo eebbifamaa kanaaf qophaa'ee bitachuun lammiilee Oromoo qorraa fi aduudhaan kaampii keessatti dararamaa jiran qubsiisuu keessatti gahee irraa eegamu. Akka baanis dhaamame. Fiigichi guddichi lammiin lammiif jedhu magaalaa Finfinnee keessattis guyyaan itti gaggeeffamu dhiyeenyatti kan adda bahu ta'uun ibsame jechuun Absalaam Hassan gabaase. Gama oduu biyyaalaatiin baqattoonni Oromoo biyya Yemen jiraatan yeroo ammaa kan duraanii caalaa haala yaaddee isaa keessa jiraachuu dubbatan. Bulchaan biyya Yemen duraanii Ali Abdullah Saalah erga du'ee as Yemenitti haalli baqattoonni Oromoo keessa jiran diran ulfaataa ta'uun himame. Ammaas Absalaam Hassan akkatti nutti dhiyeessa.
Bakatotni Oromo sababa garagara roron itti ammate biyya bakatan bakka ga'anittis rakko ulfaata keessummeessa akka jiran dhagahame. Biyya Yaman keessatti rakko gurguddootu bakatoota irra dhaqqabaa jira. Rakko bakatoota Yaman irra dhaqqabu kana irra deddeebine gabaasaa turres falli hin argamne. Keessumattuu erga mootummaan duraanii Ali Abdullah Saalaa kufeerraa eegalee abbaan keessan du'een nurraa deema isattu sin qubsise jechuun guyyaarraa gara guyyaatti nutti dhaadachaa qoosaa jiru jechuun baqataan Oromoo tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkitti meera. Guyyaa kaleessaas baqataa Oromoo kophee qulqulleessee jiraatu badii tokko malee sababa itti barbaaduun rasaasaan akka rukutanii fi yeroo ammaatti hospitaala keessatti yaala irraa akka jiru dubbata namni kun. Akka baqataan dhalataa Oromoo ta'e biyya Yaman jiraatu kun jedhutti ijoollee Oromoo lamaa fi lammii Yaman.